Sirna federaalaa haqaa fi dhugaa Itoophiyaatti ijaaruuf kutannoo fi murannoon hojjechaa jirraa jedhan ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed. Dr. Abiy fi ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Obbo Lammaa Magarsaa hawaasa Abbaa Oromiyaa waliin magaalaa Hararitti mari'atan. Fahaami Abdul Rahmaan dabalata qaba. Harar geeddachiin uuda jaalalaa handhuuraaf biqila qabsoo Oromoo ilmaan abbaa gadaa akka aadaa fi hooda sabaa simatte. Quuqaa fi quuqama hegeree sabaa fi biyyaa qabaa fi qabaata malee ilmaan isaaniitti himatan. Seensa mariin dhaloota ba'eessa qeeroo ganama Bakarwaareen hangafee sooressa jaarraa abbaa gadaatti ce'e milkii fi gulantaan qabsoo Oromoo har'aa ulfinaan yaadataniin jecha ministeera muummee Dr. Abiy Ahmadiin. Namni beeku, namni dubbise, namni xinxalee waa'ee Bakarwaaree dagachuu hin danda'u. Waa'ee Elmoo Biqiltuu dagachuu hin danda'u. Waa'ee ilma abbaa gadaa jaarraas dagachuu hin danda'u. Marii gamtaa hawaasa Oromiyaa Abbaa Harargee lama Dirree Dhawaa fi naannoo Hararii kan hoogganan ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed, ministeera raayyaa ittisa biyyaa Obbo Lammaa Magarsaa fi daayirektara olaantuu abbaa taayitaa galiiwwan Oromiyaa Adde Caaltuu Saaniiti. Hawaasni Abbaa Oromiyaa oomisha jaalalaa fi iftoomaa akka gara hoggansa isaa waliin dubbate akka dhihootanaa fi hegeree walii irrattis bal'inaan mari'ate. Jechuma Dr. Abiy Ahmed fi obboleessa keenya Lammaa Magarsaa jecha Jawaar Mohaammed sunsuma sadeen kana bu'uura godhanneeti akkanatti waa hundaa'u. Ajjechaa teenya duunee arraba keenya fudhannee saamisa nu saamullee gaqqabannee wanni taa'u jiruuf humna dhabneeti miti. Ummata kana waan jaalannuuf isaan kana ichitti hin shaakallu waanjuu qofaaf osoo obboleessinu bira du'ee ciisuu kan jiran hin xumurre irra dabru jirra. Dhugaa dubbachuufaani akka mataa kiyyaatti jaalallaan dura biyyi qabu hin irrisus. Maaliifin hin irrisne waan inni deebii naa deebisu laaleetiin irrisa jaalala isaa idaadha. Tokkummaa fi gamtummaa ittiin injifanne har'aas kunuunsinee qabsoo Oromoo ceesisuuf tumsuu qabnaas hirmaattonni kaasanii gufuu fi gufaata achi as balaa hordofsiisu irraas ifee waluu qabna dhaammachuun. Garaagarummaan uummata Oromoo hedduutti uumamuu qabu. Arra uummanni maal haasawaa jira? Akka Oromoo hedduutti garaagarummaan uumamte. Arra mataa ni qabna garuu miila keenya laaluu danda'uu dhaqabna. Nuti immoo akka addunyaa guutuu urgeessinu Oromoon if beekna dhibbaa dhibbatti if beekna akkan ajooyne jechuudha. Addunyaa guutuuf dawaa qabnooti Oromoon bal'ina garaa haammachuu ni qabna. Akkuma haammachuu beeknuttis hammaachuus ni beekna yoo nu hammeessa. Wanni shakkiin jiru jechaadha biyyi kun sirna dimokiraasii irraa sirna walqixxummaa sabaa irraa sirna. Qabsoon uummata Oromoo dhiinni Oromoo keessa calaqqisu irraa karaa biraa nu deebisuu deemti waan cuqqalbii teenya keessa nu seenne. Sirna kamitti deebi'uu deemna dhiira teenya ijoollee teenya isin eebbifna eebba keenya qabda ammaas. Hadaraa rabbiif eegaa. Ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Obbo Lammaa Magarsaa akkuma gaafa rakkoo wal cinaa dhaabban hegereefis walii tolla jedhan. Dhaabbannee dhukkuba keenya hiikkachuu danda'u nurra jiraata. Gaafa lafti gubattu wal bira dhaabbannee gaafa lafti qabbanooftu deebinee wal dararra yoo taane waan kaleessaa daganneetu quuqamaa fi aantummaa saba keenyaa daganna yoo taane hin ta'u. Har'as abbaan barbaade kan inni hubachuu qabu wanti Oromoon hin feene nuti fe'uu hin dandeenyu waan Oromoon hin jaallanne nuti jaallachuun hin dandeenyu nuun malu hin ta'u. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed iftoomaa fi haqummaa hawaasa bahaaf kabajaa fi ulfina addaa qaban ibsuun kutannoo fi murannoo qabsoo sabaaf qaban himuun. Maatii keessa galuu koo kan natti agarsiise maqaa waamtanii waa'ee kanaaf baruu barbaanna jechuun keessan eenyummaa keessan agarsiisa waan ta'eef lapheen koo fayyumsa gammachuu koon isin ibsu barbaada. Oromiyaa keessatti gidduu kana olla guddaatu jira. ODP osoo hin taane Abiy aantummaa Oromoo hin qabu. Abiy dhimma Oromootaa dagatee jira. Abiy
kaayyo kana ma dagateet orma gammachiisuuf fiigaa jira. Kana oolelli jiru. Animmoo waa tokkon isinittiin barbaadu. Rabbi ummatni Oromoo amanu, rabbi ummatni Harargee amanu haa faradu. Inna faradu firdiinsa anaafis warra odeessaniifis hin malaalla waliin jechuudha. Sirna federaalaa dhugaa fi haqaa biyya kanatti ijaaruufis hifaata malee hojjechaa jiraachuus himan. Sirna federaalaa sirna dimokiraatawaa dhugaa ta'e ijaaraa jirra isuma ijaara. Kan duraa'u hin diigna maqaa diigna yaada diigna caaseffama diigna sun diigamuu baannaan injifannoon hin jiru. Akka sun hin diigamneef warri jalaa diigamuudhaaf jedhe garuu. Achi duwwaa osoo hin taane Oromoos gowwomsaa jirti waa lamaan. Xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohaammadiifis mootummaan eegumsa gochaa jiraachuus ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed sirnicha irratti kan himan haalotaa fi jechootadha. Jawaar addatti jalqabarraa hanga har'aa kan eegaa jiru mootummaadha. Yoom nu gaafattanii eegumsa ramadaa fi eegamuu qaba jettanii nu gaafattanittu. Jawaar immoo eegumsi na barbaachisaa na eegaa jennu gaafatee jira. Nuyi kan eegaa jiru maaliif akkaata kanaan akka hin taane wal qeequu barbaada. Nutu miidhamuu danda'a jedhee awwaluma gaafa galee irraa kaasee eegaa kan jiru nuyi. Eeguu duwwaa miti isa caalaas waa baay'ee kaasuu hin danda'amu.